Ilaa bareedduu koo, kan gaafa dafinoo si hammatee deemu saggoo kee irra ciisee mucaa adaadaa kootii ati naan jennaan ayyee jedhee dhiisee, kan gaafa jibaataa dachatti si dhaabee si wajjin dubbatu hidhii kee dubbatu. Eenyu abbaa isaati jennaan mucaa adaadaa kootii yaaddeen jedhe. Anaan kan naan galle ijoolleen isaanii hunduu amma walii ga'u, adaadaan kan keessun torbeema torbeedha wal irratti da'u. Kanaafuu gaaffii. Magaalaan jaalala magaala dhibbootaaf gaajii isaanii taate, kan uuman ammaaree simboo itti laatu. Kan seeqa isheen qalbii nagaa yaabbachiistu, kan imaltuu karaa laachaf dhaabbachiistu. Diimtus nan jaaladhe, diimtuu funyaan xooraa koomeen lafa hin geenye, kan sochii faana ishee dachee nuun dhageenye. Kan seeqa isheen qalbii nagaa yaabbachiistu, kan imaltuu karaa laachaf dhaabbachiistu. Ammoo diimtus jaaladhee, magaalas jaaladhee, diimtuufis magaalaa jaaladha ni qabu bulee natti caala. Kanaaf tokkos hin jaaladhu, lamaanus innis murteessee gonkumaa. Diimtuunis magaallis lachuu naaf tokko. Lachus kan koo tokko. Ilaa bareedduu koo, eeyyama waaqaatiin, ajaja uumaatiin nama koppii gochuun utuu danda'ame, akka bareedina keef silaa lama si godhadheen garaa koo oggaa tokko manumatti, tokko immoo alatti dhimma sitti ba'a. Yaadannoo. Yaadannoo. Yaada kee. Gaachidha kee amaamonni foolii tolee urgaa shittoon dabaalamee qe'ee keessan irra yaa'uu. Faallaa kanaa qe'ee keenyaa namootatu huccuu gaddaa mammaratee balbala keenya irra taa'u. Gaachidha kee ililtaansaa nama kaasee wal wal jalaa cookaa sirbu tarree walii qabatanii, nu biraa immoo mo'ichi isaa lafa raasee hunduu imimmaan dhangalaasee namootatu jaanoo ofiin xaxatanii kaartaa gaddaa taphatanii. Sana keessa warri dhiyootti nu beeku kalee keenya kan hubatu, ilaa isaan kun hiriyoota jaalalleewwan. Har'a garuu sun hundatee du'a isaatiif cidha isaatu, cidha isheetiif du'a isaatu tokko ta'e jedhanii faadu dubbatu. Kalee keenya kan hubatu. Eeyyee, waadaan kalee gaddas ta'ee gammachuutti hireen keenya tokkichumaan dagatamee, faallaa sanaa har'a du'a kootiif cidha keetu guyyaa tokko raawwatame. Yaadeen beeku. Yaadannoo. Yaadannoo. Yaada kee. Yaada kee yaada san. Yaadannoo. Yaada kee yaada san. Yaadannoo. Yaada kee yaada san. Yaada kee yaada san. Jaalalli maaliidha? Jaalalli maalinni? Uumamni namaa cufti kan maqaa isaa dhahu, kan billi arbeessu, kan wacanni isaa dhufu, saadamus, jajamus, amma jedhan gahu, jaalalli maalinni? Jaalalli maaliidha? Kan addunyaan guutuun afaan isaa dhabu, kan mootii ol jedhee dhufa isaa ta'u, lafa namni jiru hunda kan jiraatu, gariidhaaf tasgabbii, gariidhaaf taajjabbii qoqqoodee kan laatu, yoo tokkoof boo'ichaa kan tokkoof moo'ichaa, raawwii karoora isaa jalqabuuf yoo lafa murtoo hunda irratti inni aangoo qabu, jaalalli maalinni? Jaalalli maali? Kan barreessaan hundi waa'ee isaa dubbatu, kan weellisaan cufti eelaa isaaf qubatu, kan taatonni loomni tola isaa farbeessu, hamaa isaa farrabsu, kan waloon addunyaa jechaa walaloo bucee yaada bubbaafatu, gubaa garaa qabu itti dhobbaafatu, kitaaba hundarra gaazexaa danuurra kan maqaan isaa jiru, saayintistiin meeqa isaan saaxilamee kan qalbii isaa turu, jaalalli maalinni? Jaalalli maali? Maaliidha jaalalli? Jaalala. Jaalalaaree. Maaliree? Maaliree. Jaalalaa. Jaalalaa. Jaalalaaree. Jaalalaaree. Maaliree? Maaliree. Dhiiraa fi dubartii wayi jaarsaaf jaartii diimtuu fi magaala kaleenyaaf halaala dheerinaaf furdina gabaabinaaf qal'ina ijoolleef dargaggeessa maanguddoof ga'eessa jedhee kan hin filanne bifaa fi umuriin kan walitti hidhanne kan daguu qabatee nama jaalachiisu nama nama hin yaadne nama yaadachiisu jaalalli maalinni jaalalli maali? Eenyuyyuu baqatti godaa kan hin lamne kan fedhe yaabbachuuf sodaa kan hin qabne loltuu qawwee qabu inni harkaan qabu dhiira dirqiin qabee rasaasa baachisu kan harka laachisu beekaa beekumsa tufu kan mataatti tufu hayyuu seenaa hagu inni dubbii lagu gaadidduun deemsa isaa fagoo yootti dhufu mootii hundaan olii kan jalatti kufu jaalalli maalinni mee garuu jaalalli maaliidha? Jaalala. Jaalalaaree. Maaliree. Qareessi hubataan hundaa uumuu fedhe kan isaaf gad jedhu. Qareessi hubataan hundaa uumuu fedhu kan isaaf gad jedhu. Boonni booree baasuuf biyyi harka isaa eegu isa mo'achuudhaaf kan dhiirummaa adeemu. Gaggeessaan addunyaa kana daraa baatu isaan yoo qabame kan harkatti laatu mootummaa isaaf hundaan sodaatamu kan isaaf sodaatamu jaalalli maalinni jaalalli maali? Waan fedhe raawwachuuf kan homaan gaafanne guddaan akka waaqaa kan uumamaan olii bakka yaade ga'u kan ayyaanni isaa raatuu namaan ta'u bilisummaa jiruu walabummaa sochii birmadummaa aangoo kan harkatti baatu akkaataa kaajii isaan yoo fedhan argachuu yaadanii sakkaafuu kan namatti laatu aangoo dhuma hin qabneef shuumamee kan dhabu addunyaa mataa isaa uummatee kan qabu addunyaa isaa keessatti hiree wal fakkaataa kan hundaaf hin baane inni sanaaf ta'e kan kanaaf hin taane yoo tokkoof boo'ichaa kan tokkoof moo'ichaa yoo tokkoof moo'ichaa kan tokkoof boo'ichaa addunyaan isaa addunyaa buburree hiree wal fakkaataa tokko nama mure jaalalli kan nama dararu ammoo osoo nama dararus kan nama mararu kan nama dararu ammoo osoo nama dararus kan nama mararu jaalalli maalinni jaalalli maaliidha maalinni jaalalli? Jaalala. Jaalalaaree. Jaalalaaree. Maaliree. Jaalalaa. Jaalala. Jaalalaaree. Maaliree. Hangumnaan namaan taphu akka baala doobbii akka ilkee kanniisaa toraa namarraa fuudhee nama dhoowwu wanniisaa safuu kan hin eegne hafuu kan hin beekne ammoo safuus kan beeku hafuus kan beeku jaalalli inni dhiira duudaa mudhii hiikkachiisu inni durba duudaa shaamaa hiikkachiisu hawaasa fuudha jennu nama raawwachiisu kan addunyaa biraa nama daawwachiisu jaalalli maalinni jaalalli maaliidha maaliidha jaalalli? Ayyaana jennuun jaalalaan ayyaana ayyaantu fedhu sirraa haala yeroo eegee kan namarraa qubatu kan jinnii fakkaatee namarraa dubbatu fedhu sirraa bu'ee fedhu kan si yaabu bilisummaa ofii irraa kan si dhaabu ayyaana jennuun jaalalaan. Dhufee kan godaanu godaanee kan dhufu, dhufee kan deebi'u deebi'ee kan dhufu. Ayyaana jennee jaalalaan ayyaana ayyaantu lakki jaalalli ayyaana miti. Inni yoo barbaade dhufu, yoo barbaade dhufu. Inni bakka hin eeggatu yeroo isin beekkatu godaanee deebi'aa deebi'ee godaanaa kan jiraatu miti. Kan si wajjin turu boojoo kee qabatee kan si waliin turu nama jaalatte san amma lagattutti amma lagattutti. Kanaaf gaararraa gamlachuu dhabuu fi argachuu wal cinaa kennuuni lakki jaalalaan ayyaana jennuuni. Kanaafuu jaalalli maalinni? Jaalalli maalii? Maaliidha jaalalli? Jaalalaa. Jaalalaaree. Jaalalaaree maaliree Jaalalaa. Jaalalaa Jaalalaaree. Jaalalaaree maaliree Bakka isaaf mijate qofa kan jiraatu. Hiree nama hundaa kan harkatti baatu. Jannanni mana isaa kan moogee wal gahe. Jireenyi isaa guutuu gammachuu kan ta'e. Hiikaan hundaan olii bakka Hiikaan hundaan olii bakka yaade gahu. Kan mootiin addunyaa kan gooftaan addunyaa barruusaatti of yaalu jaalalli maali inni jaalalli maali? Kanaaf sichi isheen isa jaalattu inni ishee jaalatu warri wal jaalatu hiikumti jaalalaa maalidha innumti mataansaa eenyudha jedhee yaa gaafata. Galatoomaa.